Ayyeen shamaa akkam jirtu hordoftoonni fi kabajamtoonni chaanaalii kiyyaa hundumti keessanii nagaa keessanii nagaa kiyya waaqeenaa galatu egaan kun guyyaa kanas immoo wanta baay'ee tokko si fayyadu isin gargaaru isiniif qabadheetti dhufe guyyaa kana kan isinitti agarsiisu fakkeenyaaf suuraa tokko kaatanii suuraa sana irratti wanta fokkisu tokko yoo agartan yookiin immoo suuraa ergi kaatanii booda suuraa sana bukkeedhaa wanta balleessuutii barbaadan tokko yoo qabaatanii akkamitti of bukkeetii balleessuu dandeessu kan jedhuun isinitti agarsiisa jechuudha. Egaan suuraa osoo beektanis ta'e osoo hin beekini akka dingataa wantoonni isin suuraa sanarraa bukkee keessanii balleessuutii barbaadan ni jira jechuudha. Suuraa sana osoo qulqullinsaa hin hir'isini suuraa sanatti osoo hin bu'in jechuudha salphaatti of bukkeedhaa wanta barbaadan kamiin iyyuu balleessuutii ni dandeessu jechuudha daawwattootiyaa. Amma ni eegalla jechuudha. Egaan jalqaba appilikeeshinii wayitii qabaachuutii qabdu appilikeeshinoota lamatu jira jechuudha. Aappii kana lamaan isaaniiyyuu hojiin isaanii tokkodha. Kan barbaadan galtanii buufachuutii dandeessu. Lamaan isaayyuu garuu weebsaayitii koora isiniif kaa'etan jira. Kanaaf lamaan isaa buufattanii kan isinitti tollee fayyadamuutii dandeessu. Haalli hojii isaatii keessaa garuu tokkodha jechuudha daawwattootiyaa. Kanaaf amma jalqabaa kaaseen isinitti agarsiisa jechuudha. Ni eegalla. Egaan keessoon appilikeeshinichaa kan jechuudha kan inni fakkaatu haalli lamaan isaayyuu tokkuma jechuudha. Hangana waan wal caalu hin qabu jechuudha. Jalqaba gaafa bantanii keessa seentan keessoon appilikeeshinichaa kana fakkaata jechuudha. Sanii booda ni bantu kunoo keessanii seentu jechuudha. Object remove kan jedhu ni jira, quick remove kan jedhu ni jira, clone stamp kan jedhu illee ni jira jechuudha. Kun sadan isaayyuu hojii garaagaraati jechuudha kan inni qabu. Egaan kana sadanitti fayyadamtanii wanta barbaadan hojjechuutii dandeessu. Dafeetan sadan isaarra deemee jettaniyyuu isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf amma object remove kan jedhu kan jalqabaa kanarraa ni eegalla jechuudha. Egaan kan keessa innaa seentanii as keessaa suuraa keessan isiniif baasa jechuudha. Suuraa isin wanta fokkisa sana irraa balleessuutii barbaadan yookiin immoo wanta isin bukkee jiru sana ofirraa balleessuutii of bukkeetii balleessuu barbaadan sana isiniif akkasiin filattaniif yama isiniif kenna waan ta'eef suuraa tokko ni filattu jechuudha. Fakkeenyaaf waan ta'eef kana nan filadha jechuudha. Kunoo iddoo kanarratti nagartu yoo ta'e namicha as dhaabatu kana iddoo kanarraa kaasee bakka namichi kun dhaabatu haala kanaatiin of kaawwatu yoo barbaade maalan godha wanti hin godhu jala kanarratti jechuudha. Burush kan jedhuu fi laasoo kan jedhu ni jira jechuudha. Isin burush kan jedhu kana ni filattu jechuudha. Kana akka tuqxaniini by the way saayizii ittiin removii gootan jechuudha. Haala kanaatiin innaa iddoo barbaadan sana irraa balleessuutii barbaadan sana irraa innaa itti dibdanii saayizii kana guddifachuutii dandeessu. Kunoo jala kanarraa siitingii ni jirti waan ta'eef saayizii kana haala kanaatiin guddisuudhaan bakka barbaadanitti dibuutii ni dandeessu jechuudha daawwattootiya. Kanaaf baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Keessoon appilikeeshinichaa itti fayyadamni isaa garuu faayidaan isaa hedduudha jechuudha. Kunoo itti akkuma agartanii bakka barbaadanitti ni dibdu jechuudha. Haalan dibaati jiru kanaani kunoo zoomii godhee isinitti agarsiisaa deemaatiin jira jechuudha gooniidhaani. Kunoo haala kanaatiin innaatti dibdanii amma wanta kana akka kanatti erginitti dibee booda removii gochuutii yookiin immoo irraa balleessuutii nan danda'a jechuudha. Kunoo gaa amma go jechuutu qofaan irraa eegama jechuudha. Wanti hin godhu kunoo iddoo kanarraa go innaan jedhu ofii isaatiin kunoo sekeendota 2-3 booda removii godhee haala kanaatiin balleessa jechuudha. Waaw kunoo gaa akkuma agartanii namticha amma iddoo kanarra dhaabataa ture badeetii jira jechuudha daawwattootiya. Saniin booda wanti hin godhu suuraa kana save gochuudhaan bakka namicha kanaa dhaqee appilikeeshinii kan biraadhaan ofirra kaa'uutii nan danda'a jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo next kan jedhu gubbaa kanarra ni jirti jechuudha. Mallattoo next kana innaan cuqaasu gariin itti dabarsu kunootti garana jechuudha. Saniin booda save gochuutu narraa eegama jechuudha. Kana tuqee kunoo karralii suuraa sanaallee gaddaruutii ni dandeessu. Stiikerii garaagaraa fi barreeffama garaagaraa itti daddabaluutii ni dandeessu jechuudha. Barreeffamoota karralii barbaadaniin itti dabaluu ni dandeessu jechuudha daawwattootiya. Akka inni isinitti tole abdiin qaba jechuudha. Kunootti gaa haala kanaatiin seevii godhattu jechuudha. Egaan amma immoo isa kan biraan isinitti agarsiisa jechuudha. Inni kan biraan egaa quick remove kan jedhudha jechuudha. Quick removein kuni maal fayyada yoo jettanii suuraa innaa wanta barbaadan sana irraa balleessuudhaaf kaatanii ofii isaatiin dafee of ajajjeetu ofiin dafee irraa balleessa jechuudha. Kunootti osoo isin go hin jedhini ofii isaatiin dafeetu irraa balleessa jechuudha. Kunoo gaa amma fakkeenyaaf ittiin nan diba jechuudha. Bakka barbaade bakka irraa balleessuuti barbaade namtichi kun haala kanaatiin dhaabatee jira. Namticha kana iddoo kanarra haala kanaatiin ergin itti dibee booda balleessuutii nan danda'a jechuudha. Girgiddaan qofaan yookiin immoo wooliin kun qofaan akka inni afuu gochuutii nan danda'a jechuudha. Kunootti gaa remove naa gochaati jira jechuudha. Xiqqoo ishee akkan obseen booda ofii isaatiin removii godhee balleessa jechuudha.
Waaw, kunoo akkuma agartanii girgiddaa qofaatu afeeti jira jechuudha. Iddoo kanarra woolii qofaadha kan inni itti hirkatee jiru qofaatu iddoo kanarratti afeeti jira jechuudha. Waaw, baay'ee tokko nama ajaa'iba. Egaan haala kanaatiin wantoota suuraa keessan irratti fokkisoo ta'anii irraatii balleessanii wantoota barbaadan haala barbaadanitti fayyadamuutiin dandeessu. Egaan suuraa tokko osoo qulqullina isaa hin hir'isiin osoo suuricha hin balleessin suuraa amma sanarraa wanta isin dabbare wanta isinitti hin tolle balleessuutiin dandeessu kan jedhuufan isiniif qabadheetii dhufe. Istaappiin kun baay'ee tokko bareedaadha jechuudha. As keessa seenuudhaan illee wantoota barbaadan itti fayyadamuutiin dandeessu. Suuraa barbaadan akka inni dabalii isiniif gochuutiin dandeessu jechuudha daawwattoota. Isinitti mee appilikeeshinoota kana lamaan iyyuu immoo weebsaayitii koorraa isiniif kaa'eetan jira. elsayidaniel.com kan jedhamudha. Google irra yoo sarchii gootanii ni argattu jechuudha. elsayidaniel.com jettanii sarchii gootanii ni argattu jechuudha. Egaan guyyaa irraa kanadha kan isiniif qabadheetti dhufe yeroo itti aanu deebinee galagaruutti immoo nagaan naaf turaa isinan jaalladha isinan kabajaa. Bye bye.